Qeerroo kanaati. Fi yaamte. لا يتبعوكم. Laa yattabi'uukum jechuun dhugaadha, isaan isin jala deemuu hin dandayan jee. Aqlii qaban, aqliin qaban gaayi. Aqliin qabanii isin jala deemuu hin dandayan. Laa yattabi'uukum jechuun isin jala deemuu hin dandayan jee. سواء عليكم. Laa yattabi'uukum isin jala deemuu hin dandayan. Sawaa'un alaykum jechuun isin irra waluma qixaa. أدعوتموهم. أدعوتموهم إلى الهدى gara qaceellootti isaan yaamtanuu. أدعوتموهم إلى الهدى gara qaceelloodhaatti isaan yaamtanuu jee. أم أنتم صامتون. أنتم صامتون yookaan ofirraa calliftanuu waluma qixa jebboleen. أم أدعوتموهم isaan yaamtanuu أم أنتم صامتون jechuudha gartee. أم أنتم صامتون jechuun yookaan calliftanuu duuba gaammallee waluma qixa jee. إن الذين تدعون. أدعوتموهم isaan yaamtanuu أم أنتم صامتون irraa calliftanuu waluma qixa jechuudha gartee duuba gaammal. Qaceeluu hin danda'an jechuudha. إن الذين تدعون. إن الذين تدعون warreen isin yaammattan من دون دون الله. الله. من دون الله jechuun dhugaadha rabbii gaditti gartee duuba gaammal. Rakkoodha nu furan jettanii warreen isin yaammattan jee. عباد أمثالكم. عباد أمثالكم jechuun gabrootanuma akka keeysaniiti immoo jee. فادعوهم. Akkanannaan dhugaadha gabrootanuma akka keeysaniiti jechuudha akkana. فادعوهم jechuun إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا je. Gabrootanuma akka keeysaniiti فادعوهم isinuume isaan yaammadhaa jee. فليستجيبوا لكم. Mee isinii owwaatu haa danda'anii mee yaammadhaa jebboneessu. Gabrootan akka keeysaniiti wanni beeytaniin kanumaati. Mee gattee فادعوهم isaan yaammadhaa akkanannaan dhugaadha. فليستجيبوا لكم isinii mee haa owwaatanii cinqii isinirraa furaniiti mee yaammadhaa jee. إن كنتم صادقين. كنتم صادقين yoo ka dhugaa dubbattan taatan في أنهم شركاء isaan shariika rabbiiti jechuun keessa akka dhugaa dubbattan yoo taatan mee yaammadhaa jebboleessu. ألهم أرجل. ألهم jechuun sa isaaniif ni ta'e orma isin gabbartan saniif ni ta'e haalimni waan isaan gabbaranii gartee duba gaammallee waan afaan muka gartee duba gaa muka yookaan dhagaa gartee waan akkanaa kana wayin nu godha jedhanii gabbare. Haaya ألهم jechuun sa waan isin gabbartan saniif ni ta'e أرجل jechuun miillanii ta'ee fiihi jee. يمشون بها. يمشون بها tan isiidhaan deemanii duuba gaasa ta'eefi jee. أم لهم أيد. أم لهم sa isaaniif ni ta'e أيد jechuun harkaatu isaaniif ta'e jee. يبطشون بها. يبطشون بها jechuun tan isiidhaan waa qabanii isa ta'eefi jee. أم لهم Harka أعين. isaaniif isiidhaan waa qaban sasantu isaaniif ta'e أم لهم jechuun sa isaaniif ni ta'e jee. أعين. أعين jechuun ijjeeni ta'eefi يبصرون يبصرون بها بها. Isiidhaan waa arkan jee. أم لهم آذان. أم لهم sa isaaniif ni ta'e آذان jechuun gurreeni ta'eefi jee. يسمعون بها. يسمعون بها jechuun tan isiidhaan waa dhaga'anii duuba gaasa isaaniif ta'ee jee. قل ادعوا قل شركاءكم. يا نبي محمد meejiini ادعوا mee yaammadhaa jiin jee. شركاءكم. Shariikan keessa warra rabbiif shariika gootan san mee yaammadhaa jiini jee. ثم كيدوني. Akkana mee yaammadhaati isaan hunda wal bira fidadhaa ثم كيدوني jechuun dhugaadha. Isin hundinuu waliin mala nabbaasaa jiin jee. فلا تنظرون. Qabanaan qabinaadhaati mee waliin mala nabbaasaa jiin. ثم كيدوني eeganaa galtee duba mala nabbaasaa. فلا تنظرون qabanaan qabinaadhaa jeega. Eegani jibbitan jechuu gartee ofirraa na dhabamsiisuudhaaf jecha mala nabbaasaa. Ayyakanaan dhugaadha ثم لا تنظرون. Eeganaa qabanaan qabinaadhaa mala nabbaasaa ji'iini jee. إن وليي Wama mala nu haa الله. fidanii jechuu gartee duba gaammallee bakka hin cabinuu nu haa yaaftu jechuu qabbaree. Hayya maal jettan kana jee. إن وليي الله. إن وليي جechun dhugaadha gartee duuba gaatiisaan kiyya jee. الله. الله jechuun Allah jechuun inna waliyyii martiisaan kiyya jechuudha. Wanni niin qabanaan qabinaadhaatiif qabanaan qabinaa malan abbaasaa isinuun ju'uuf inna waliyyii jechuun bartiisaan kiyya jee. الله. الله jechuun Allah. الذي نزل الكتاب. الذي نزل الكتاب ربي دوبا قام اللي كتاب موسى سنجي. وهو. إن ربي جنسي كتاب موسى سنجي غرتي دوبا قام اللي كتاب متى تو خمسة تو كعيسى تو غداو تو دوبا قام كم نبي محمد تو جي. وهو يتولى وهو يجون ربي الصالحين. يتولى الصالحين يجون دقار غرتي دوبا قام اللي يتولى يجون دقار غرتي دوبا قام تيسا الصالحين يجون وردلتو دلق ربي نتيسا تيسان يا رب مجين جي. والذين تدعون. والذين تدعون ورين سيامة نمو من من دونه. دونه. ربي قد ورين سيامة سنجي. لا يستطيعون. لا يستطيعون إذا وان دندان نصركم. أكننا نصركم ججون دقانا نصركم ججون أمتورا إذن دور دندان ولا أنفسهم. نصركم ججون أمتورا إذن دور دنداني ولا أنفسهم ججون سنديسيتي ولا أنفسهم لبوساني توجي. ينصرون. ينصرون ججون أمالي أمتورا دور دندا لبوساني تو همتو لبوساني ديمتو را ديبسون دندان وإن تدعوهم. وإن تدعوهم إسان سيو يامتمو. إلى الهدى. غرا چلو تيسن مانو خوتا غرا چلو سينا جتي يو يامتمو. لا يسمعون. لا يسمعون وجوا تكلين دغان جچونا لا يسمعون وجون هندغان. وتراهم. وتراهم تيسان نغرتا. ينظرون إليك. ينظرون إليك جونك غرا خلالا تور غرتا. وهم لا وتراهم يبصرون. إسان نغرتا ينظرون إليك إجازا إجان كغرا خلالا تور غرتا وان إجا سلالا فكاتني جي. وهم لا يبصرون. لا يبصرون لو ما تكلم كرين جبرين وهم لا يبصرون لو ما كرين دوبا كامل وان سلالا فكاتني سانجي. خذ العفو. أكننا نقار غرتي خنو دبين أكناتي ربين شريكا كمو كذب بيخي. خذ العفو يجون الردبرو قبض حال الردبر انسا قبض موجه. وأمر. حواس خيس وقا جرات وقاتات آدابت حواسا وجين جرات الربين نوي مقابل. خذ العفو يجون نقار الردبر انسا قبض يجون رديفهم ونما قدو قبض موجه. وأمر حال بالمعروف. نما راغرتي دوما ملي ديفهم نما قدو قبض يجون رجبوليس. أكم قرن ادفع بالتي هي أحسن ادفع يجون تدبس بالتي يجون علي سيني أحسن غاري تاتين غلط غلچ يجون دوما ملي حالا ما حالا غاري دان غلط غلچ جبوليس. ديفهم قرن يجون حالا ما سن ديفهم قرن حالا ما غرتي دوما غاري دان غلط غلچ جي هاي. وأمر بالعرف. أكننا نقار غرتي دوما مل حواس خيزتي خنات ورتي دوما مل أكن واسطة. فإذا الذي بينك وبينه عداوة كان ولي حميم. لم تجي عليه ورتي دوما مل سجبو ديفم قدو خيسان يجج غرتي دوما مل خلاص غرتي دوما رجال لو خيتا هيا توني نمني ديفم جالته جو هايا تنا حواس خيس خنو غرتي كتجراتن جچون نوي عفونا جراتن جچو غنغتن هايا. وأمر. وأمر جچون نما ججمو أتيه. بالعرف. غاري نما جچون خنان غاري خناتي خنا غراجيتي غاري دوبا هقوم داهو نما جچور نمني نما غرتي دوبا كلام غاري نافسو فنجبو سنيبو غرتي دوبا ملي أكا هريرو إدو تي سني جبات غاري تي دوبا أجاجي ترى درا غرتي دوبا مالجي وني هريرو نما ولتول وني حواس والجالچ خذ العفو. Hogguu badiin takka nama tokkorraa dhufte gartee duba gaammallee dhiifama godhuu qabadhu jechuudha. Dhiifama huma jiin harka sirraa murre, miila sirraa murre, yoo miilaa fi harka sirraa muranuu dhiifama yoo gooteef kabajuma harkatta jechuudha abbolee. Wamaa zaada Allaahu bi'afwin, Rabbiin gabrichaaf hin ida'u, bi'afwin jechuun namaaf dhiifama godhuudhaan, illaa izzan, jabeenya malee hin ida'u. Lakkuma dhiifama gootuuni nama kana keessatti sayyida taate jechuudha, guddattee namni si kabaja. Lakkuma gartee duuba gaammallee qoree xixiqqoo hundaa foqqoltu kanaas gartee duuba gaa xiqqeenyi si deemaa jechuudha obboleessu. Balaan waraantii jedhanii tabaalaan nama waraantu sanii suma yoonuma suma hokkolchi kanaas rakkoo jechuudha. وأعرض. Waarid jechuun ati immoo garagalii jee. عن الجاهلين. Anil jaahiliina jechuun dhugaadha, warra humaan beeyne irraa garagali. Namni kun amma bakka sadiitti daamba. Tokko ka afwiidhaan gartee duba gaammallee hoggaarra dabarteef namni kun waan gaarii naa godhee je'ee gartee duba gaa si galatoonfatu. Tokko immoo gartee duba gaammallee mataa afwii odoo hin taane hogguu si biraa waa harkate ka si galatoonfatu jira. Hogguu kalaama gaariidhaan ati dabaalte. Waamur bil urfii, kalaama gaarii raabsiif hin jenne. Saniifuu hoggaa kalaama gaariin ati dabaalte gartee duba gaammallee kasi qeebaluu jira. Tokko kalamaanu kana hin beeyne jira. Afwiis hin beeku. Hogguu ati kalaama gaarii kenniteef gaariis hin beeku. Kanauma gaarii kanaa hin beeku. Kuni gartee duuba gaammallee kana jaahilli badaan. Rabbiin kanaan maal jedhu? وأعرض عن الجاهلين. Kuni jaahila bakka irraa qabatan hin qabne irraa garagalumaa si baasaa je kana la. Kana irraa garagalumaa si baasaa duudatti gali jechuudha. Waan inni jiru sin dhagayin. Duuda irraa garagalii je, yoo shariikaan godhadha jettee waysi dhiisa. Dhiitichaan barqaama hunda si madeessa. Saniifuu gartee duba gaa kanarraa gosa kanarraa garagalii ijoo gosa kana. Gosti hamtuun gosa tana jechuudha. Haaya, akkana jeella. Haaya. وإما ينزغنك. Amma gaa dhiifamaas godhi jenne. Ma'ruufatti ajaji jenne, bakka tana immoo dirreen tun si qofaa miti. Iftaliidee deemuu hin dandeessu kophaa ta'e jechuuf deema. Amma kaatee waan fedheen dalaga irraan dabra jette, warra irra dabruu si dhoorkuu jira sheexanaa dirree. Dirree duniyaadhaa tana sheexanaa wajjin bobbaatanii galtan. Kunoo kana la. وإما ينزغنك jechuun yoo gara si galche immoo من الشيطان. من الشيطان jechuun sheexana irraa نزغ garagalchaan tokko yoo gara si galche immoo فاستعذ afuudhaan بالله. Gartee duba gaammallee afwii goote nama gaariitti ajajuu kanarraa yoo gara si galche bootana ni maraattee miti. Deem jee gartee duba gaa waan adda addaa sitti fidee gartee yoo gara si galche. فاستعذ بالله. Ati duuba gaa rabbiin majanfadhummoo. إنه. بالله rabbiin majanfadhu, إنه jechuun bar rabbiin jee. سميع سميع عليم. Jechuun ammallee jecha namaa dhagayaadha, عليم yaa nama yookaan dalagaa namaa beekaadhaati rabbitti irraa majanfadhu jebboleessu. Yookaan gartee duba gaa sheexanumaan firraa dhoorka jechaadha oolte. Karaa deemuun dalagaa dalaguma takkarra oolta jechuudha, dalagaa hoo gartee duba gaa bakkaan gahuu hin dandeessu. Isaas hin dhiisu, si immoo karaan deema jetta kanaas dalagaa takkaa'uu dalaguu sitti hin dhiisu. Saniif saree yoggaa nama ceete si karaa deemu yoggaa si ceete eenyutti himatte? Abbatti himatte. Yoo ifirraa hin afarsaadhaa oola jette saree bira nu kottaa hin kottu, bari isiinis tanaaf teesse asumaa kar jettee yoggaa ati deemte si jala ceete, yogguu ati dhaabbatte si bira ejjitee karkarsi jette, dalagaan isuma saruma san. Sanaaf saniifuu sheexaanni akka gartee duma gaammallee nama taligaa harkaa qabu qabaa jechuudha. Akka saree gartee taligaa siidhaa warri qabutti sheexaanninis gartee duma gaammallee nama taligaa harkaa qabu qaba. Taligaan isaa harka rabbiin jirti. فاستعذ بالله, rabbitti himadhu jechuu bal'aa. Na rabbitti gartee duma gaa rabbiin majanfadhu jechuun rabbitti firraa himii. Sirraa dhoorkaa jechuudha. Isaan sirraa dhoorka. إنه ربين هو السميع سميع، إنه سميع عليم. ربين jecha kee ni dhaga. عليم jechuun dalagaa teetiin ni beekaa, isatti birraa himii jedhe. Dhaabbadheetiin afarsaa oola tiyyaafuu birraa hin dhoorkoo jette akka saree saniitii bira kutuu hin dandeessu. إن الذين اتقوا. Inni dalagaa biraan qabu bar tanaaf bobba'e. Ati immoo dalagaa meeqa asirra jiru guyyaa. إن الذين اتقوا جتشون ور ربي ثاني صداتنا موجه. إذا مسهم. إذا مسهم جتشون يقع إسان تقه. طائف من طائف الشيطان. وسواسا من الشيطان شيطان الرأت يقع إسان تقه. تذكروا. Hoggaa waswaasaan shayxanaa tokko gartee duba gaammallee isaan tuqee waswaasaan akkamitti namaa bira dabadhe, akkamin namni kana siin ja'a, akkamin namni tana si dalaga je'ee gartee duba gaa hoggaa waswaasa akkanaatiin shayxaanni tuqee warreen rabbi sodaatan tadakkaruu ni yaadatan dubbiin tun tiyyaa miti ta shayxanaati malee dubbiin tun tiyyaa miti ta shayxanaati jedhanii firraa yaadatanii jechuu dafanii wajjiin oowwanii gartee duuba gaammallee darsa walitti gadi nannaqanii wajjiin oowwanii ijoollee ollaatii fi kalaas kaan fottoysanii kaan dhiigarraa yaasanii maal ta'an tadakkaruu ni yaadata tiyyaa miti moo durattuu ana haala kana hin qabaami tana shayxanumaan natti hin dhufe jedhaniiti yaadatanii irraa dhaabbatan ni dhaabbatan dafanii. فإذا هم مبصرون. Amalli muslimaa maali dhaabbataniiti afwii dafanii godhan. Namatti hin fiiganii afwii gartee dafanii godhan jechuudha. فإذا هم. فإذا هم yoggaa tana isaan yoggaa yaadatan kana مبصرون. مبصرون. Haqanii harkan jechuudha dubbii karaa haqaa. Dubbii karaa haqaa dafaniiti gartee duba gaa harkan aboo anaatu gurgurarra jira. Ayyee dafaniiti gartee duba gaa ammallee harkanii jebboleessu. وإخوانهم. Meegaa namni amma gaa nama lama deebise وإخوانهم jechuun obboleeyyan shayxana. إن الذين اتقوا bakka aaraa kana aarri bakka lamatti nama baasa. Tokko warra rabbi sodaatu. Warreen rabbi sodaatan hogguu aarri gartee duuba gaa shayxaanni gartee duuba gaa waan biroo hundatti naqee qoma affeele tadakkaruu dafanii firraa yaadatan. Ahaa dubbiin tun tiyyaa miti. Amala akkanaan qabu ani. Qaalichuma badaa santu natti hin seenee jedhaniiti. Dafanii yaadatan jechuudha. فإذا هم مبصرون وقاتا هكاني أركا وإخوانهم جتون كنو على مداد أبوليين شيطانا أمو. يمدونهم. يمدونهم شياطين سنيم غرغارا. في الغي. في الغي يجون كراج لنا خيسة بقاتو خيسة غرغاراني ججو هقوت إقومتك إيش دربا خلاص ولي قتت بقى اسمها دم في خيسة إيه درجم قول إيه قتت بقى ما هند خيسة سينا عجب. ثم لا يقصرون. ثم لا يقصرون يجون إيه كان أنت لسو من ججون وان إن التعزاز سنران تلسو من جبريزو obboleeyyan shayxanaa akkasi namni gartee warri obboleeyyan shayxanaa ta'e hoggaa aarritti dhufu hoggaa namni yookaan waa je'en danfu wannummaan qabsiisuun jiru gartee duba gaa shayxanaa jala shida gamaa gamanaan jala shida inni eegee danfe ilman qabbanaa'u jechuun wanni qabbaneessaan jiru suni maal jedhama obboleessa shayxanaa jedhama warra shayxanaa wajjin obbolummaa walii qabu sun dalagaa takka walii qaban jechuudha warri immoo gartee duba gaa muumintootaa dafanii firraa yaadataniiti kan silaa danfisuudhaa deemu danfasan jalaa afwiidhaan dhaanfa maaltu jalaa dhaanfase afwiidhaan itti dhufnaan bishaan afwiidhaan mata ibidda okkotee jala dhaanfaniiti gartee qabbanoo itti godhan jechuudha. Haaya akkaataan itti hawaasaa wajjin deeman kunoo kanaa jechuudha obboleessu. Haaya akkasitti deeman yoo numa danfitee ceete. Bar namaa ijoollee ta'ee dhabe akkamitti bar akkamitti dhabe aboo akkamitti dhabe akkamitti si dhaheen hin jirtu akkamitti isaatu bar ibidda jala shidee miili kanaas itti qabsiise eega fiigi eega olii ga fiigi kanaas achumaanii akkas ta'a jechuudha. Namni rabbii gartee duba gaa hin danfuu shayxaanni hoggaa dhufe shayxaanni takka gartee meeshaansa tokko aara. Aara kanaan si danfifnaan waa hedduu si balleessise waa hedduu nama jeesuus way sodaattaan hin sodaattu haaya akkasina. وإذا لم تأتهم. Akkas hin ta'ina jechuudha amma aayanni kun ilma namaatiif akka dawaadhaati jechuudha. Khuzee afwa nama hedduu fayyeen nama hedduutu aayata kanaan fayyeen jedhe gaaf tokko Umar ibn Khattaab arrabsamnaan namni tokko aayata kanarra qaraanaan hin fayyine ni fayyee bar akka waan qaruuraa dawaadhaa gartee obaasaniitti achuma qabbanaa'e jechuudha. Haaya namni kun hin qabbaneessine hoo وإخوانهم يمدونهم إذن وبليس الشيطان أرار قبون قرآن مخنا خلاص. Maal gootaa nama hedduu duute. Khuzil afwa wa'mur bil urfi wa'rid anil jaahiliina jechuun irra qaraanaan namni Rabbi ichumatti dhaabbata. Manguddoo isaa sanuma. Manguddoon tana. Ee kana jechuudha. Kun ammoo gartee duba gaa qadanfee ceesuun ikhwaanuume. Nama tokko akka je gaaf tokko je gaaf tokko jinniin na fuute jedha. Jinniin na fuuteetiin jinnii bira turee je. Amala tokko natti kenniteetiin galee je. Amalli sun maali? Yoo nama wal lolee xiqqo sagalee namni walitti dudubbachuu dhage an akkaan itti dhaqe hin beeku jedhu. Akkaan itti dhaqe hin beeku yoo duraanillee lolli qabbanaawaa ta'e jala shideetumaan akka namni sun gartee duba gaa dubbiin sun walitti finiintu godhe. If hin beeku jennu. Akkana jedhe. Kanaan irraa dhufe. Yoo baasaniin dhufate obbolummaan hiriiroo jabdutti hidhan. وإذا لم تأتهم وإذا لم تأتهم jechuun yoggaa ati isaan ittiin dhufin yaa Nabi Muhammad jee. بآية بآية mu'jizaadhaan biraa yoggaa ati ittiin dhufin jechuun yoggaa ati mu'jizaa biraa fuutee isaan ittiin dhufin jee. قالوا Qaaluu jechuun isaan kun siin jaan ormi kaafirtootaa kun siin jaan jee. لولا اجتبيتها لولا اجتبيتها jechuun dhugaadha gartee duba gaammallee gaa. Ibiraa uummattee maaliif fiduu dhabde siin jaan. لولا اجتبيتها jechuun maa sammaa ibiraa uummattee fiduu dadhabde maa fiduu dhabde siin jaan jee. قل لولا اجتبيتها jechuun maa ibiraa duuba gaa fuutee fiduu dhabde duuba gaa siin jaan jee. قل قل يا نبي محمد أتمي جين jee. إنما أتبع إنما أتبع أني ديم جين jee. ما يوحى إلي ما يوحى إلي jechuun waan gara kiyya beeksisa godhame jalaan deema jiin jee. من ربي Rabbii kiyyarra waan gara kiyyatti beeksisa godhame jalaan deemaatii mu'jizaa waa harkaan qabu jiin jee. هذا هذا quraanni kun بصائر. بصائر من بصائر ربكم jechuun dhugaadha gartee duba gaa kannaan dhugaadha. بصائر jechuun ammallee ifaa daliila من ربكم rabbii keessan irraa ta'e jiin jee. وهدى وهدى jechuun karaa qaceelloo irraa nama kaayaadha jee. ورحمة فاستمعوا له فاستمعوا له quraana kiyya kana duuba gaammallee dhageeffadhaa jee. وأنصتوا وأنصتوا jechuun callisaa jechuun عند قراءته jechuun bakka quraana qaraamu dhageessani callisaa jee. لعلكم ترحمون ترحمون akka rahmata godhamtaniidhaaf jecha callisaa jee boleessoo ayya. واذكر ربك واذكر ربك jechuun dhugaadha gartee rabbii kee zakkari jee. في نفسك Lubbuu kee keessa rabbii kee zakkari. تضرعا تضرعا jechuun ka gadi qabdu haala taateen rabbi zakkarimmoo. وخيفة وخيفة jechuun ammallee ka rabbi duuba gaammallee. وخيفة jechuun dhugaadha gartee duuba gaam. Ka rabbi sodaattu haala taateen rabbi zakkari jee. ودون الجهر ودون الجهر jechuun ol fudhachuudhaan malatti rabbi zakkarii. من القول jecharraa ol fudhachuudhaan malatti duuba gaa rabbi zakkari jee. بالغدو بالغدو jechuun ganamaa fi jee. والآصال. والآصال jechuun dhugaadha galgala saafawaas rabbi zakkari jee. ولا تكن ولا تكن jechuun ati immoo tahinii. من الغافلين jechuun warra zikrii irraa dagate irraa hin ta'in jechuudha jebbolee. Warra zikrii irraa dagate irraa hin ta'in jechuun qaafiltoonni duuba gaa rabbi biratti arrabsamuudha jebbolee. Gaflaan gartee duuba gaa ammallee gartee duuba gaa للرجال ذم. Wayirraa dagachuun gartee duuba gaa للرجال ذم jechuun nama dhiiraatiif arraba dagachuun qabu. وللنساء gartee مدح jedhu. ما dhalaadhaaf gartee duuba gaamadii gaflaan gartee jumlaa gaflaan baanna malee gaflaa zikriidhaatii miti. إن الذين يرمون المحصنات المؤمنات الغافلات عما قالوا jechuu gartee duuba gaata dubbii waan san quban qabne. Akkas jeen gaflaan gartee duuba gaammallee noo'in garii ta gaflaadhaa dhalaarraa gartee duuba gaa dhalaadhaaf faaruudha dhiiraaf ammoo gaflaa yoggum hundaa'u gartee duuba gaammallee arrabsamtuudha jechuudha. ثم ليكونن من الغافلين وما جاء ربي حديث غيثة الرسول إن الذين. إن الذين عند ربك. إن الذين عند ربك ور ربي خبرت جران أمو. لا يستكبرون لا عن ملائكة عبادته. ملائكة بانا يجورا لا يستكبرون جون سانهم بونا جي. عن عبادته. عبادة ربي الرادة تمن جانهم بونا ججونا يسبحون الليل والنهار لا يفترون كرج يسبحون الليل والنهار الكني في قيا قرتت وكمل ربي قل كل ليسن لا يفترون جون دغانا قرته نفتن جبليسون أي. ويسبحونه. ويسبحونه وجون شريك ربي قل كل ليسن جي. وله يسجدون. يسجدون ربي صلاة جتشون جبليسون كنا ترقلني ربي صلاة جتشون لا تصفون كما تصف الملائكة عند ربها جتشون وكيف قالوا وكيف تصف الملائكة عند ربها قال يتمون الصف الأول يجتون قرتدو كذي قابلين وإنا لنحن الصافون وإنا لنحن المسبحون ترينا قال لي يجتون قرتدو وقا بين يدي الرحمن صلاة أبجد تري قال لها. الله سبحانه وتعالى.